Takka yookaan daqiiqaa 3 fadlii guyyaa kanaa, khayrii guyyaan kun qabdu, badhaasa guyyoowwan as deemu kun qabdu isinii himee, agartee irraa milkooftanii, quxurii tokkoffaa, lakkoofsa tokkoffaatti irraa milkooftanii, warra milkaa'ee gammachuudhaan walitti deebi'u, warra Rabbi irraa gammade, warra isaanillee Rabbi irraa gammadan, radiyallahu anhum wa raduu an. Allahu akbar! Warra gartanii an irraa jaalladhe, isaanillee narraa jaallatan je. Yaa Rabbi, warra taqwaa kee argate, dhalika liman khashiya rabbah jette san, warra qooda san keessaa qooda fudhate. Yaa Rabbi, yoo maasiyaa qabaanne, shakkiin qabdu maasiyaa qabna, maasiyaa irraa toobanne, toobaan taqabbalamtee, ee wallaahi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haajaa keenya baasu, yaa Rabbi nuu taasisi jechaa, ijoollee kiyya, obboleeyyan kiyya, ilmaan kiyya, guyyaan arraa guyyaa jajjabduu Rabbiin guddaan ittiin kakate, ka Rasuulli keenya illee sallallahu alaihi wasallam "ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام العشر". Wallaahi, guyyaan tokko hin jirtu duniyaa keessa guyyaan agartanii irra caaltuu, irra jabduu, Rabbi biratti kabajaa guddaa qabdu, guyyaa kurnan kanarra guyyaan caalaan hin jiru jedha. Deemee deemee ulamaan islaamaa maal jedhan? Haga Laylatal Qadriin ba'utti jedhan. Laylatal Qadruma moo? Ee wallah, Laylatal Qadruma Ramadaana. Maaliif jennaan, Laylatal Qadrii Rabbiin ittiin hin kakanne, caalina sii hime, maleeykaatu gabbu'a, ee halkan ulfaattuudha, halkan jabduu bareedduudha, kabajaa Ramadaanaatiif buute, Quraana keessa bu'e, irraa fayyadamaa jedhe. Kana ammoo ittiin kakate bo. Rabbi waan taphaatiin hin kakatu, beekan. La'amruka jedhee bar, Nabi Muhammadiin illee kakatee bar. Ee wallaahi, والفجر وليال عشر jechuun guyyattii tana jechuu. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kakuu kanarraa ka'anii hadiisa bareedaa keessatti maal jedhan? ما من أيام, bar guyyaan tokko hin taane guyyaa 360 keessaa jechuudha, guyyaa addunyaan qabdu keessa, العمل الصالح فيها أحب إلى الله, hojii gaarii Rabbi isa waffaqee namni hojjete, dhiiraa dubartiidhaan, insi jinniidhaan, hojiin guyyaa kurnan kana keessa hojjetamtu caalaa guyyaan biroon jiru. Allahu akbar! Zikriidhaanis moo, soomaanis moo, salaataanis moo, sadaqaadhaanis moo, hajji umraanis moo, abbaa haadha kaddamuunis moo, fira dubbisuudhaan moo, ilmaanii fi warri abbaan manaatiif haati mana nagaa walitti ta'uudhaan, Quraana qara'uudhaan, zikrii guddisuudhaan, toobata heddummeessuudhaan moo, ee wallaahi, kana hundaan bi'idhnillaahi ta'aalaa guyyaa jajjabduudha. Guyyaan kun isin hin dabrin. Guyyaan kun maaliin Rabbitti dhiyaannaree, maal faa Rabbi jaallata jechuun keessan hin oolu. Abbaan sooma dandeesse, عليك بالصوم فإنه لا عدل له, wanni sooma fakkaatu hin jiru jedhan Rasuulli gaafatamanii sallallahu alaihi wasallam. Abbaan salaata Rabbi sii laaffise, halkan dhaabbatuudhaan, istighfaara heddummeessuudhaan, ammoo zikrii keessaa caalaan ka akka malee Rabbi sirraa jaallatu سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر keessatti namni Quraana qaraatee, Quraana bilcheeffattee, Quraana tolchitee qaraatee, garaan si qabbanaa'uu dhabdee, beektee bareechitee tolchitee tajwiidaan qara'uu dadhabde, kunoo kana ka agartanii zikrichumti kunuu Quraana irraa funaanameedha. Kanaafuu سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر kana dadhabdaa, hojii kee hojjetaa, qodaa kee dhiqaa, lafa kee xaragaa, uffata kee miicaa, yaa akhi, afaanumti kee walitti hin jedhin adaraa. Guyyattii kurnan kana Quraana illee Rabbi hamma si laaffise irraa haffazuudhaan, Quraana irra deddeebi'uudhaan, achi kaatu tawbataan istighfaara guddisuudhaan, أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Akkanaan jabaadhuuti Rabbiin kan kee subhaanahu wa ta'aalaa ittiin si haa qanansiisu. Ee wallah, Rabbiin kee ittiin si haa qanansiisu. Jabaadhu, Rabbii kan kee irraa fudhadhu kaa. Qooda inni sii kenne Rabbii kan keetirraa gartanii qooddadhu. Maal, Rabbiin sumaaf lafa kaa'ee miyaaqe, walumaan agartanii wal gaafannee, wal yaadachiifnee, wal qaraasifannee, wal gammachiifannaami. Jannatal Firdawsiin Rabbi sinaa gammachiisu. Ibaadaan guyyaa kana keessa hojjetamtu, abbaan Rabbi sooma laaffiseef, abbaan Rabbi sadaqaa laaffiseef, abbaan Rabbi gartee Quraana laaffiseef, abbaan Rabbi zikrii laaffiseef, abbaan fira dubbisuu Rabbi laaffiseef, aboo Rabbi si haa milkeessu siin jedha insha Allahu ta'ala. Jaalala gartanii Rabbi biraa gartee jibbaan duuba hin jirre Rabbi si haa kennu. Akkasuma gartee qabeenya gartee dhabisni duuba hin jirre Rabbi si haa kennu. Fayyaa dhukkubni duuba hin jirre Rabbi si haa kennu. Gammachuu naasuun duuba hin jirre Rabbi si haa kennu. Bultiin diigamne arra Rabbi sitti haa kennu. Ee wallah, bultiin diigamne ka aalimni isin jidduudha argamu, ka hayyuun isin jidduudha argamu, ka bulchaan biyyaa isin jidduudha argamu Rabbi isinii haa kennu. Ruuhiin keessan haa gammaddu warra booda. Aara galfiidhaan Rabbi isin haa qanansiisu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi, nama karaa jallatillee naa qajeelchi. Ijoollee keenya karaa baddillee, yaa Rabbi, islaamummaatti naa deebisi. Yaa Rabbi, toofiiqa bareedduudhaan naa kenni. Bultii gaariillee, yaa Rabbi, jaraafis kenni. Nama rakkatee gartee, yaa Rabbii kiyya, ka bishaan irraa na uumte, haqa kan kee na agarsiisi. Ansuman beekaa, karaa beektu, karaa jaallattu, yaa Rabbi, na agarsiisi nama jedhe immoo, yaa Rabbi, karaa bareedduu san agarsiisi. Karaa jannataa agarsiisi. Karaa aara galfii agarsiisi. Addunyaatti gammadanii aakhiraatti illee aara galfachuu, jannataan qanani'u, yaa Rabbi, karaa jalaa naa banii fi yaa Rabbi naa tolchii fi ijoollee keenya warra garee shahaadaallee, warra garee shahaadaa, warra gartanii karaa haqaa namatti agarsiisuu deemaa jiru, warra dhihoo islaamee ofiifuu dheebotee, dheebuu kana bishaan abbuuqee, damma abbuuqee, damma iimaanaa, damma tawfiiqaa, damma tawhiidaa habbuuqee, warra gartee obboleeyyan habbuuqsisuudhaa deemaa jirus, yaa Rabbi, itti naa qajeelchi. Yaa Rabbi, itti naa qajeelchi. Yaa Rabbi, hundumaa karaa naa agarsiisi. Dukkana keessaa ifatti naa baasi. Wallaaluma keessaa beekumatti naa baasi. Dhabiisa keessaa qabeenyatti naa baasi. Yaa Rabbi, naasuu keessaa gammachuutti naa baasi. Yaaddoo fi gadda keessaa, gadadoo keessaa qabeenyaaf guddina, jabeenyaaf qabeenyatti ol naa baasi. Qalbii jaraallee naa gammachiisi. Afaan jaraallee tokko naa godhi. Daawaa irratti, yaa Rabbi, nu gargaari. Yaa Rabbi, daawaa irratti nu gargaari. Yaa Rabbi, jannatatti wal yaamuu, yaa Rabbi, nu gargaari. Aara galfii addunyaa irratti wal waamnee, waliin aara galfannee, wal jalaa dhageenyee, hayyee waliin jennee, wal jaalannee, tokko taanee, wal kabajnee, walii wajjiniin karaa haqarra deemnee, addunyaattis olaantummaa, aakhiraattis jannata Rabbii sanaan qanani'u, yaa Rabbi, qooda keenya taasisi. Yaa Rabbanaa, yaa Ilaahanaa, yaa Khaaliqanaa, yaa Raaziqanaa, yaa Hayyu yaa Qayyuum, برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.